Indirect jirra, dhiifama narraa ta'e. Ani waan kana Ramadaan illee fidee natti himeeti miti. Mucaan illee yookaan waan haa godhuu didan jedhee na himeeti miti. Ani akkuma fakkeenyaatti kaasee dubbadhe. Wanni boru Ramadaaniin illee hin beekan. Haadha faateetitti akkas jettee himte wanni jetta wayii hin jiru. Ani akka fakkeenyaatitti, akka nama quuqama qabuutitti, mucaa kana ji'a takkaaf miidiyaa kanarratti akkana laalaa ruutitti dubbadhe ani. Isinii galee? Wallaahi haadha faattee dhaggeeffatutti nima. Wanti miira keessa galee uummata arrabsuu fi uffata 20 naa xalabatan dhaggeeffatu ijoollee. Uffata 20 naa xalabatan lafatti gatanii ba'an. An miira keessa galee uummata kana arrabsee mutu godhee gadi gara rafee jechuudha. Rabbi rasuula yaa footu naadhaan jira. Nama gaarii keessa jira dhugaa rabbitti. Namni tokko gayyaa yoo ajjate beekaa jira keessa. Kanaaf malli sodaadhee beekaa footu dhiifama gaafate. Kan sammuu isaa hatameera jedhee haasa'an beektaa. Aarii keessa galee arrabsa. Garuu ana arrabsu tokko lama walitti qabu, hunduma walitti qabee arrabsa. Maaliif akka namni nan komanne? Garuu beekaa keessa jira. Gaafa sana immoo beekaan sun hin dallalu. Kanaaf inni dhiifama gaafadhe. Uummata hunda jechuudha. Ati waan maraataa ta'eef dhiifama gaafadhu uummata. An nama maatii yoo jiraachuun irraa biyyaa ba'ee rakkatee rakkatee naan maraataa naan jiran malee fayyaa nama qote jiru. Itti ammoo itti hojii tokko baradheeti akka lawwatamee baru jijjiiramee bakka guddaa baaf dhiisuu hin qaba. Sababimmaa kootti fannaa aarsaa kaffala jechuudha. Hojjedhee waan ofii waan hojjedhee dhufe malee du'aa hin kana. Mana qabeenyaa kan gurguree dhufe, qabeenya maan gurguru. Kan kootuma gurguree dhufe jechuudha. Hojjedhee jechuudha. Maatiin kan koo danda'anii adeemsisuu hin danda'an. Ofii qofa hin dalagadhe kan nama subiidhaan jechuudha. Gaafa sana gaafa mubaarak biyyatti si galle tikkeetii guddee naan jedhu onnee koo isaa balbalne jedhe. Wallaahi laazim. Dhukkubsatee mana hakimaa jiru jechuudha. Maal jettee? Onnee koo isaa bilbil naan jedhe, ijoollee kaargoo kun biyyatti galchine jettee mubaarak kan naan jedhe hin galtee naan jedhe. Asumaani hin galu hin jedhin, fayyee kee hin hojjete kan jedheen. Egaa dalagaa kaadhaa sin galchu kan harka keessaa fudhee jedhee fayyaa fayyite sabboona live galchineeti dalagaa karaa maan irraa kaffaleen hojjetan isaa. Jennaan sabboonaa immoo mobile lakkoofsa mobile dhabee share itti godhaa jedhee lippii na galche. Mobaayilatti share naa godhaa jedheen lippii dubbadhe. Asumaani mubaarakii dhufee dubbatee maalitti lippii asii baase? Anka harka keessaa fudheera. Ammaan booda sin beeku, asii hin beektu naan jedheen. Asumaan dhiisee ijoollee shamarranii na waamtee dalagaa gaalaa na galchite. Dalagaa gaalaa na galchite naan dalagaa gaalaa sana dhaqee manichi muka yafa hin qabu akkuma kana. Gisee 10 inni shaawar godha akkuma kana akkuma nama himaa maal godha. Alaan amma taa'e uffanni koo bishaan qulqulluu amma kee dhaqee shaawar godha. Bishaan isaa iyyuu bishaan gubaadha jechuudha. Utuu nagaa janda qabu utuu harki kun luqqa'u kalas Paakistaanii wayii dhattee dhagaa kuttee isa iyyuu namichi qaraabaa siraa na kaffalee qaraabaa siraa kaffalee wal qaasataa dalagee arabichi jechuudha. Dhattee dhagaa kuttee xiqqinaan qabdee Paakistaanii kun nyaata qopheessuu irratti gololeenna. Asumaan Ahmadiin kuteette subdina keessa. Hazaa nafar kasaa wallahi hazaa haraam hin jedhin arabichaan. Billaa sikkiina fuutee natti utaalte. Sikkii kana irratti qabee itti deebisee. Asumaan arabichi fidee ajimaanitti na buuse. Naan Ramadaan ajimaan araba biraa na fuudhe jechuudha. Makiinaa biraati. Bakkeedha. Namni na fuuldura qabame. Kanaafuu egaa wanti isin obboleessa qabdanii obboleettii qabdanii maayinatti qoftanii jira. Amma kan garuu jechuudha. Namni rakkatee inni itti ba'ee jira. Kanaan baala daaree ciisee gargaaramee rakkina keessaa ba'ee bakka guddaa jira jechuudha. Maaliif awwaala kana ilmi namaa Ani maaliif siin jedha, laali, nama tokko gaafa waa sii goona siin jedhan haga guyyaa inni siin jedhee san obsaan eeggadhu. Amma Mubaarakis miidiyaatti hin bahin siin jedhu wanni siin jedhuufi miidiyaa kanarratti ilmoon isaa mataan gaggombifamee osoo inni dhalee dhalfatee inni dhalfatee iyyuu hin dhungatin ilmoon mataan isaa ilmoon isaa gaggombifamee as garagaleetiin jaartiin isaa manatti ta guyyaa takka gabbaatee kilmaa takka namatti hin dubbatin arrabamtee argite. Samiidhaa sagalee isiin namni sagalee isii dhagaye asirra bar guyyaa muraasa namni sagalee isii dhagaye mataan isii gaggombifamee asirratti arrabamee inni mataan isaa gaggombifamee arrabamee gubaa miidiyaa kana waan qabuuf an amma du'ee bada malee haadha xiyyaaf abbaa kiyya miidiyaa kanarra fidee maxxansu. Maaliif jennaan balaa kiyyan obsa, balaa maatii kiyyaan obsu. Mubaarak san hunda obseetiin as gahee jechuudha. Sii galee? Gatii kana ta'eef ati yoo dandeesse waan an amma sin jedharu kana fudhadhu. Ramadaan yoo hanga sammuun mucaan kun mataan isaa sammuun isaatu yaala barbaachisa. Sammuun isaatu check godhamuu barbaachisa. Laallamuu barbaachisa, sii galee? Laallamuu barbaachisa jechuudha. Hagas wanni sun xumuramuuf yoo dandeette ijoolleen obboleeyyan tanteetiin lama ni jirti. Bakka ofii kaate isaan buusaa deemi malee mucaa kana silkii illeetti dhiiftee ol kaatee biraan kutin. Booda rakkinni sirra ga'u. Isaa waraqata hin qabne irra si'ii rakkina sirra ga'u san uf duubatti tilmaama. Dhaggeeffadhu haadha faaxee laa dhaggeeffadhu waa wayisitti maaf nama rakkate maaf haasaa nama dhageessee dhaggeeffadhu maal ta'e jenna Ramadaan hin gaafadhu waa'ee kun maaliif uummata na shiibee uummata natti taphattee naan haadha rabsa malee nama moo kootti fayyaa jiru ofii kootti kun nama rakkina keessaa yoo godhu miskiina gargaaree keessaa baasuu danda'u jechuudha. Dhaggeeffadhu an tokkoffaa aariin qaba biyyumatti xiqquma kaatee galas an akkii namatti hin darbu nama natti ka'e yookiin itti ka'ee rukutu yookiin arrabsu amanuu kooti kun malee waa'ee maraatummaa minamee keessaa miti fayyaa qulqulluudha. Maaliif amala akkanaan qaba jedhee sitti hima biyyumatti asitti miti. Malee waa'ee sammuu haa sammuu midhaan miti cinqillaatee dhaabaa nu geessu. Soba ijoollee Amma ollaa. waan Dhugaa keeti dhiisaa, warri dhugaa naa galchitan galatooma, miskiina keessan gargaaradha. Amma wanti Akka Oromootittis gargaara, akka kutaatittis gargaara. Antan maal isin hin jedhu, akka Oromootittis akka kutaatittis ittiin kolfinaa, Rabbiin sodaadhaa ittiin kolfinaa. Waan isinit dhufu hin beektan. Ittiin kolfinaa. Anamma kaleessa osoo TikTokii kanarra deemu haadha teenna takka argetanii harki isii akkana hollataa haasoftu. Tan silaa biyya taa'uudhaan malte. Tan silaa biyya teettee jaartii namaa kabajamtuu taate taa'uun malte, haadha ijoolleeti teettee yoo viidiyoo sana argitan harki isii kun akkana hollataa, "Yaa madaama na ishtaqal Suudiyaa," maal jetti sagalee qabdi jechuudha. Isin galee, rakkinni waan nama hin goone hin qabu. Waan nama hin goone hin qabu rakkinni. Isin galee, gatii kana ta'eef ilma namaatitti hin kolfinaa. Tanuu biyya namaa keessa teettanii, gammoojjii biyya namaa keessa teettanii gisee ilma namaatti kolfitan na ajaa'iba. Amma mucaa Bilaal jedhamu tokko jechuudha. Mucaa kana amma laal. Dheengaddi matana dhiyoo matan gaafa geemii kiyyaas viidiyoo naa hojjetaa ture. Mucaa kana jechuudha. Gaafa geemii kiyyaa viidiyoo naa hojjetaa ture. Haadha Faatee bira dhaabbadhaa jedhee viidiyoo naa hojjetaa ture. Dheengaddi matan mucaa kana namni hin beekne hin jirtan, ijoolleen Saudi Arabiyaa keessa jirtan ta'e miidiyaa kanarrattis. Bilaal jedhamaa jechuudha. Hadha achi buuteen isaa dhabamtee jedhanii maatiin cannaqamu jira. Waraqata qaba, makiinaa qaba, fayyaa guutuu qaba. Argitanii? Hadha ammoo achi buuteen isaa dhabamtee jedhanii maraachuutti jiran. Torbaan 2 gahe erga manaa bahee achi buuteen dhabame. Makiinaa fuudhatee manaa bahee, makiinaadhaan mana irraa bahee gara cinaa fajirii, salaata fajiriitti galumsaaf manarraa bahee achi buuteen isaa dhabe. Makiinaan isaa qabame, poolisni akki jedhan fuula hidhateetiin deemaa, fuula hidhatee makiinaa oofaa, baajaa karatti motora nama motoraan deemaa jiru karatti dhahee jennaani gisee poolisiin qabuuf itti kaatu akka waan baqatee, akka waan inni baqateeti. Ijoolleen garuu fuula wayituu hidhatee hin jiru, tisheertiidhaan nu biraa bahee. Argitanii, tisheertiidhaan nu biraa bahee, kan yeroo nu biraa bahu tisheertiidhaan nu biraa bahee, fuula hidhatee nama deemu miti. Yaa mucaa nama waggaa 4 asirra beeku ani. Nama akkasii fuula hidhatee waan akkasii waan sanillee dalaguu miti, waan badaa dalaguu fuula hidhatullee miti jechuudha. Argitee? Akka waan namni biroo wayii isa ajjeesee makiinaa irraa fudhatee, nama yaada kooti jechuudha. Isa ajjeesanii makiinaa irraa fudhatanii osoo deemaa jiran poolisiin karaa qabdee jiru nama isa ajjeeseeti yookaan ammoo karaa deemaa jiru sana. Namni sun illee badee achi buutee isaa eenyummaa isaa yoo hin beekamne, mucaanis manaa bahe eenyummaan isaa hin beekamne jechuudha. Waan akkanaa kanatu jira. Osoo fayyaa qabanuyyuu, osoo waraqata qabanuyyuu, osoo bayanii galuu danda'anuyyuu achi buutee dhabamuuf jiru. An waraqata qaba, an makiinaa qaba, an borcii qaba, an shurrubbaa dheeraa.